Gurbaan kuni micoon tun akka malee garaa isa nyaatte, yaada micoon kalee laman qabdu dhukkubsattuudha. Isin galee akkuma dhukkubsatte sanitti jaalate. Fiqir gabbaallat hin jaalate. Amma barumsa isinii ta'a. Warroonni amma tanamaa jaalatte sammaa jaalatteettan jaalalti akkana jechuu. Micoo kalee lama hin qabne, micoo ifiifuu duudhaaf baqa du'uuf deemti jedhamtu jaalatee, jaalalti irra isa qabde. Maalirra akkamitti nama dhukkubsatee, silaa namni dhukkubsate, namni nama dhukkubsate darbee deema, dhiisee deemaa, fayyaa duraan qabu yoo amma dhukkubsate dhiisee deema. Ati akkamitti nama dhukkubsate akkana kalee lama hin qabne jaalatte jennaan, bakka garaa na nyaatti, inni ustii kophaa deemtii, kophaa teessii, kophaa nyaatti, sansan laaleetiin jaaladhee sammoota kaleetiyya kanneefi jee. Kamtu ja'a? Kanaatu ja'a. Kalee takka kanneefi hambiseen jechuu. Isii du'uu deemtu, isii maallaqa ganaa walitti qabuu deeman, isii bakka jiruu namaa keessa hin jirre kalee takka kanneetii fi san booda waliin jiraatee wal fuudhanii jireenya bareedaa jiraatu jiran. Minqir minqir jette amma erga fayyitee booda naf fakkaate. Mana qaramtee irratti mucaa darbite. Dhangaa dubbii yoon himu I don't know, akka nama garaa nyaatutti himuun beeku isin galee. Akka isin garaa nyaatutti himuun beeku, akka garaa isin nyaatus godhuu hin danda'u, garaa nama nyaata garuu akkuma gootan goggodha. Akkuma gootan goggodha. Amma wallahi akkasitti kalee takka kanneetii fi gurbaan bareedaan kun kalee takka micoof kanneen micoo waliin wal fuudhanii waliin jiraatanii akkasitti bakka wallalan, amma wallalan, amma wallalanii, amma wallalanii baatii 3f akkana adda fagaatan. Amma guyyaa tokko makiinaa osoo oofuu nama dhee. Isaatu jee saw gacca'u jee. Amma gisee nama gacca'u isirra bilbilee obboleessa silkii obboleessaa barbaade isinii galee, obboleessi isii akka waasii ta'ee fi mana hidhaatii isa baasu inni hidhamee. Isii tana garuu ni jaalataanii xiqqishoo adda fagaatan. Adda fagaatanii inni gissanitti jaalaltii numa jirti jechuu. Amma obboleessa isirra dawwaleeti isii silkii isii sammuu keessaa waan beekuuf, obboleessaa waan hin beekneef isirra dawwalee, silkii obboleessa keetii naaf kennii, akkana akkanaati akkatti hidhameennaan yaraasi guddaa yaraasi dagabbaa ta'uu xaawwateen akka ifii seente keessaa bahi jetteen. Yaada namni kalee takka kanniteef yaaddanii nama dhahee yoo mana poolisii hidhamu obboleessi kee akka waasii naa ta'uu barbaadu yoo dawwalu galee na gargaarti jee itti amanee yoo dawwalu, akkuma ifii seente keessaa bahi jettee yoo silkii irra cuftu, micoon kaleessa du'uu deemtu kan inni kalee kanneen fayyiseef maaltu isin dhaga'ama? ቆረጠ ወንድ ልጅ ቆረጠ ከጀለን sun kana jechuudha። ወንድ ልጅ ለመጀመሪያ ጊዜ በኢትዮጵያ ዘመን ውስጥ የቆረጠ ወንድ ልጅ ይሄ ነው። ወንድ ልጅ ቆረጠ አባባል ነበረ። Kana jechuun afaan Oromootti dhiirtii garaa kutattee jaan sun kijiba ture. Maal kutatti? Kutateen beeku dhiirtii useetu. Dhiirti yeroo duraatiif ወንድ ልጅ ቆረጠ ወንድ ልጅ ቆመ ከjaan sun kana jechuudha። ቆረጠ እና ቆረጠ dubbiin qoya hafuura fudhadhaan dhumne. Isiniifin himaa hin dhumne. Qoloo kiyya nyaachaa jira. Amma akkasitti mucaan kun if ajjeesu hunda gahee gizee lama of ajjeesuudhaaf yaalee isiin hin turre. Rakkatee dheebotee beelee rakkoo guddaa keessa seenee isiin biran turre. Saa silaa isiin na barbaachisa jirutti argachuu hin dandeenye isii. Isii irratti wanti irratti wallalanii inni biraa deeme, isiin nama tokko wajjin wal taatee maal hojjechuu barbaaddi? Fayyitee jirti. Kalee kanneen jiraaf garuu makiinaa keessa ciistee maallaqa guuruu barbaaddi akka nama dhukkubsatee jechuudha. Maallaqa gabii guddaa guurratan akkasitti jireenyi jireenya keenya jijjiirraa ittiin. Inni immoo akkasitti hin jiraadhu, waan kana dhaabuu qabdaa jeen, sanirratti walalanii jechuudha. Walalli isaanii kana tokkoffaan. አማርኛም በኦሮመኛ ሲባል ይሄ ነው። Suuraa intalaa bidi'aa kee waan intalaa haasa'u jirra. Intalti tana jechuudha. Kunoo tana. አንዳንዴ ሴቶች ስሙኝ፣ አዳምጡኝ። ቦርጫም ስትሆኑ ይሁ ቦርጫም ስትሆኑ እንደዚህ አይነት ልብስ አይለበስም። ለቀቅ ያለ ልብስ ልበሱ። አሁን ቦርጫም ናችሁ። ለምሳሌ ቦርጭ ጥጥፍ ጥፍጥፍ ካለ ለቀቅ ያለ ቦርጫም እየሆናችሁ እያወቃችሁ ለምንድን ነው ቆይ ሚይዛችሁ እንደዚህ የምትለብሱት? ለቀቅ ያለ ልብስ ልበሱ እንዴ! ቦርጫ እኛ ቦርጭ እያየን ነው እንዴ የምናወራው? ለቀቅ ያለ ልብስ ልበሱ እና kana jechuun mucayyoon amma akkasitti dalagaa akkasii dalaguu barbaadde akkasitti jireenya jira hin ta'uu jaanini maallaqa guurree namarraa jiraachuu ardaataa sobaa ምናምን hin barbaadu je'een jechuu. Isiin immoo dhaga'uu diddee kanarratti wal lolanii micoo gaafa rakkoo barbaadeef harkachuu dhabee hin rakkatee sa'a isiin inni gizee lama of ajjeesuuf yaale jechuudha. Gizee lama guutuu gizee of ajjeesuu yaamu namni bira ture eenyu? Saahibbootaa fi haadhaa fi abbaa isaa. Haadhaa fi abbaa isaa gaafa san dhaga'uu dide. Gaafa jaalalaan naa caala jee kalee kan nuuf namni tokko dhaga'uu dide. Isiin kan darbitee deemte garuu haadhaa fi abbaan isaa fi saahibboonni bira turanii akka inni lubbuu isaan balleessine, akka inni jabaatee dhaabbatu godhan jechuudha. Amma dubbiin hin dhumanne ammas. Mucaa kana waa hedduu baddalame jechuudha. ተበደለ፣ በጣም ተበደለ። ኩላሊት አጣ። Kalee takka kannee achirraan immoo rakkatee hin geenyee fi darbitee deemtee dhiisi. Itoophiyaan fiilmii miti, dhugaa fiilmii miti, waan dhugaati. Waan dhiisi jeen diddee mucaan kun rakkoo keessa seene jechuudha. Amma maaltu maal ta'a? Qaalichi kana dura isii gargaaru tokko karaa Jarman kana muumminaa jira jaan qaalicha gargaarsa irratti waliin dalaguu barbaaddu tun jechuudha. EBS irratti waan akkana akkanaa jee seefuutti nama akkanatti kalee walii kanneen jira jaalala keessatti dhiyeessinii jaan. San booda yaamaman isaan lameenuu naaf fakkaata. San booda maal jaan dhugaa himii akka anaa fi wallala qabnus akka adda jechuun wallala qaban isaan jidduutti rakkoon jiru himuu qabdaa jaan. Isiin immoo hin himuu, dhugaa hin himuu jette. Himuu qabdaa jeen, hin himuu jettee ol baatee isa galateeffattee akka isaa waliin jirtutti waan takka akka isa hin goonetti akka inni ilmoo barbaadu ilmoo dhaluu barbaadduuf waa hedduu bacaabacee deemte. Guyyaa lammaffaa inni dhufee, guyyaa sadaffaa ammoo kan dhufee TikTok irratti silkii takkaan wanti isiin dubbatte soba, anaaf isii waliin jiru na darbitee deemtee jirti, ana kakalee kanneef jee dubbate. Uummanni Itoophiyaa uu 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 jee gaama. Warri Itoophiyaa fiige. Amma rakkoon bika kami uummanni Itoophiyaa isaan jidduu seenee dubbiin baxabaxamuu deemte. አሁን እዚህ ጋር ትልቅ ጉዳይ አለ። ቆይ ስታክ ጎዳ bikatan. Amma bika tanatti kan hundi keenya seenne እኔም የገባሁት atis hundi keenya amma as jidduu seenne jechuudha. Sa'aan nuti jireenya namaa keessa seenne bikka tana amma bikka inni dhufee hime kanatti hundi keenya darsa keenya qabannee ansoolaa keenya qabannee seenne jechuudha ammas biratti. እዚህ ጋር ነው ነገሩ የሚሞቀው። ኦሳ ኧረ ማኪ ወረኛ ሆነሻል። እኔ ወረኛ አልሆንኩም። ወላ የኢትዮጵያ ሕዝብ ነው እኮ ይሄ እኮ በቃ ካስተዳደጋችን እኮ ነው ይሄ። እኔ ወረኛ ሆኜ አይደለም እንዴ። ሲመጡ ሲያወሩ ምን ላድርግ ታዲያ? እኔ ምን ላድርግ እንዴ? እኔ አማርኛ ለማይገባው ጓደኞቼ እየነገርኩ ነው። ግዴታ ይሄ ነገር መስማት አለባቸው ብዬ ነው። ለሰው አስቤ ነው። እኔ isin yaadeet ወላሂ isin ዳኔ ሞኒን ዳባ ዳቡ No jaan amma kaama garuu amma isiniif hin itti fufashi. Amma mucaan kun dhufee gisee TikTok irratti wanti isin himte soba jee na darbitee deemtee jirti jee dhuga dhugaa giseetti miidiyaan baxabaxame. Xiqqaa guddaa niiw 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 jaanii bixbixxa godhan gaama. Miidiyaan baxabaxame warri dhiiraa kalee mucaa deebisi jaanii miciyyoo arraban. Nu dubartoonni arrabsamne miidiyaa TikTok irratti. ኩላሊታችን ፍሪ ኩላሊታችን jaanii warri dhiiraa miidiyaa baxabaxan. Warri Itoophiyaa jiru jechuudha. Warroonni Ethiopian people ኩላሊት መልስ jedhee iyye. ኩላሊት ተሰረቀ jaanii iyyanii iyyanii iyyisiisanii mucaa fidanii akka mucaan lammaffaa dhiyaatu miciyyoon tun lammaffaa EBS irra dhiyaatu godhan. Ajaa'iba miti? Hin dhaabbanne dubbiin ammallee. Akkasitti qo'ama mucaarra finna gaaman waa'ee mucaa dubbanna amma kara mucaa dabarra. Amma Haftaamuun lammaffaa dhiyaate. Maaliif TikTok irratti akkasitti dubbattaa? Asirratti dhuftee ture jeen Seefuun. Jennaan dhugaa himi jeetiin tureenii. Tol! Hin jaaladhu an haasawaa dhedheeraa gaggabaabseen isin himu jira. Ani hin danda'u boo'icha. Amma dhufee gaafateen maaliif akkas akkana gootaa akkana akkana gootaa miidiyaa isaa sirreeffatu barbaade ni beektaa Seefuun istaayiliidhaan akka miidiyaan isaa akka as dhuftee deemtee akka hin barbaanne si gaafannee turre miidiyaa isaatiif jecha jechuudha. Miidiyaan isaa akka gadi hin buuneef gaggaafannaa. Ee garuu isiin dhugaa himuu diddee akkana akkana akkatti waliin taane akkana waliin hin jenne bar gizee gabbaatan garuu nama waliin jirtan fakkaattani ee hanqa hularraa gizee gabbaanuu jee. Amma san booda bakka kalee isiidhaaf kannuu keetitti ni aarta jenna noo jeen. Lubbuu nama tokkoo fayyisuu kiyyatti gammachuun qabaa. Kalee tiyya isii kannuu kiyyatti gammachuun qabaa jee. Na kalee takkaan taa'u jira jechuudha. Kaleen takka micayyoo bara jirti. Kaleen takka ala jirti. Kaleen takka mana jirti. Inni mana keessa taa'u jira isin ala teessee dhaggeeffatu jirti jechuudha. Kalee takka. Ta kalee takka ala inni kalee takkaan as taa'u jira. Kalee takka qofa qaba amma jechuudha sa'a kanatti. Isin durumaanuu hin qabdu kadhattee fudhattee fiifuu. መጀመሪያም የላትም ሰጣት። Amma gaggaafatanii goggoorsanii master Charnet ምናምን dhufee nama kan nama gorsuu jira goggoorsee maal jee mucaan namaa yaa qoofxanni takkaa nagaraan dhiira akkana gisee dubbisu. Mucaan koostar jee qamqam jee mucaan namaa jijjiiramee በቃ ኮስተር jee ወንድ ልጅ ቆረጠ። በኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ ወንድ ልጅ ሲቆርጥ isa qofan arge። ሁሉም ወንድ ልጅ ሲጀመር ኢትዮጵያ ወንድ ልጅ ይቆርጣል ከጃን ዝም ብሎ ነው። ከዚህ ልጅ ተማሩ። ወንድ ልጅ ቆረጠ jechuun kana jechuun mucaan namaa koostar jee hin dubbatu በቃ amma dhufte gaa miciyyoon ol seensisan maaliif akkatti haasofte ምናምን jedhan amma rakkoo bikka tana isin amma rakkoo bikki isin barachuu qabdan as bira jechuudha. Okay, hin koflinaa wallahi amma dhuftee miciyyoon san booda maaliif akkana gootee እኔ እውነት አልመሰለኝም jette. Amma isin maal yaaddee waan kalee takka isaa kennite inni kalee takka isii kenneef waanuma isa bitte itti fakkaata. Waan isa bitte bakka jechuun garuu hin deemu kalee takka jaala hanqanaan naa qaba hanqa kalee tokko baasee naa kennuu qaba karuu hin deemu waan jaamu itti dhagaa malee isa kaaddeeti miti. Isa dhiisteeti miti. Karuu hin deemuutu akkana isi godhe. Osoo kalee lama qabaatu baatullee hin deema jechuun nam tokko jechoota badaa yoo ittiin isin garee amma dhuftee gaa akkana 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 seeni dhugaa seen suutee ittiti qalabatii isaa asirra jiru laalti isin kaayyattee dhuftee akkana jettee laalti. Bakka akkana lallaalsan booda dhiifama gaafadhu jedhamte. Miilarra kuftee dhiifama gaafate abbaa ይቅርታ አታክፈኝም jettiin akka kalee seetee jechuudha. Mucaan kostar. Kainarraa jaan akka suuta jee attaakfanyim abbaa ittiin waa takka mucaa nama dindin qufur eenyuma mucaan nama dhakaatee siidaa jeen siidaa siidaa seetuma ta'e kuni dhiiga keenya qabaachuun ol gizee shakku jechuu. Dhiiga keenya siiduma dabalee jeen bakka mucaan kun I don't know beene dhiiga keenya qabaachuun ol. Mucaan gogogee gamana jiru qab koostar jee jechuu wallaahi dhugan baana bara qoratamuu qabu mucaan kun jechuun nutti ba'ee. Nuti ilmaan Oromoo bar yoo kutanne bar garagallaan garagallee bar akkanuma taa'e miciyyoon boochee akkasitti lafaa kaasanii teesse. San booda ምን አይነት ስሜት ይሰማሃል በዚህ ሰዓት jeen kana jechuun amma isaa kana maaltu si dhagaamaa jeen Seefuun jennaan ውጣ ውጣ ይለኛል jeen bahi bahi naan jaa interview kana mana kana gadhiisi bahi naan jaa jennaan master Charnet qaalichi bira taa'u akkanatti kottumee jalaa siqi jee miiciyyoo jalaa siisse. Miiciyyoo jalaa siissee akkatti miiciyyoo በቃ qocaamtee ቦች mucaan garagalee tuullaalle garagalee jechuun ምንም ነገር ዞር ብሎ አላያትም። በቃ dhaga'uu dideen waliin jiraannaa waliin በቃ ilmoo jaalata ilmoo san በቃ ani ምናምን ani akkana seenee akkana miidiyaarra bahamee wanti dillee kun ni haasoomaan seenee በቃ waa hedduu jettee dhaga'uu didee ቆርጦ ቆረጣ ሄደ ተፈጸመ dubbiin። amma ተፈጸመ። አሁን ልጅቷ ላይ ልመልስ መሰለኝ። አሁን ባለ ታሪኳ ባለ ኩላሊቷ ላይ ልመልስ። Amma gaa mucayyoon qocaanti mucaan amma. As biratti የኢትዮጵያ ሕዝብ የሰራውን ጉድ እየሄዱ comment ስር comment jala deemanii mucaa kan እኔ አገባሃለሁ፣ እኔ አሜሪካን ያለሁት፣ እኔ አገባሃለሁ ጃዊን። ልጁ ጣሪያ ነካ። አሁንም እውነት ከተናገር ልጁም ጣሪያ ነክቷል። በዚህ ሰዓት ላይ mucaan amma dubartiin hedduun kun akka jala boochi በቃ የእውነተኛ ፍቅር ስፈልግ ነበረ። እኔ ቤት አለኝ፣ እኔ እንትን አለኝ፣ እኔ ዶላር አለኝ jette comment jala deemte jechuu እኔ እንትን አለኝ። Mucaan amma haaftaamii ta'ee jira. Dubartoonni Baaltaazaar ta'anii jiran Itoophiyaa keessatti amma. Dirjitiin kaan ifaan akka dawwalee mucaa kana galatoomi jaan yeroo kanatti nama akkana nama jaalalaaf kalee kannee akkasuma immoo baddalamee lafaa ka'ee jedhamee mucaan topical topic ta'ee jira jechuudha TikTokii fi Facebooka ምናምን irratti. በቃ mucaan waan ajaa'ibaa keessa seene jechuudha. Miciyyoon tun amma ራሷን ትገላለች ብዬ በእኔ xiinxala kiyyaan sodaachaa jira. Because osoo hin yaadiin kun ta'e, osoo hin yaadiin kun ta'e isinii galee amma የኢትዮጵያ ሕዝብ ያጠፋው ትልቅ ችግር ምንድን ነው? ወደ ልጁን ያደሉት እንዳለ ልጅቷን ተረሳች። በዚህ ጋር ስለ ልጅቷ መወራት አለበት። በቃ ልጅቷ ስሜታዊ ሆናለች፣ ተሳስታለች። ኩላሊት የሚያክል ነገር ከሰጠ በኋላ በቃ ተጎድቷል። ግን የዚች ልጅ እጣ ፋንታ ምንድን ነው የሚሆነው ብሎ ያሰበ የለም። እቺ ልጅ አሁን በዚህ ሰዓት ሙሉ ነገሯ ተጨለመባት። በቃ ኩላሊቷን የእሱን ኩላሊት ስታገኝ የገዛችው ነው የመሰላት፣ የትም የማሄድ ነው የመሰላት እንጂ ጠልታው አይደለም። Akkana dhaga'amutti jibbitee osoo hin ta'in bakka kalee naa kennee jira, mucaan kuni akkam fedhe godhuun hin danda'a, na dhiisee hin deemu waan jedhamurra yaaddeeti malee na dhiisee deemettee yaadde. Amma mucoon tuni mucaan kuni micoon gabiyaa baastee jirtiif tokkoffaa kalee fudhattee namni biraa takka kaleen bitaa fi ittinumaa kalee biteetiin ኩላሊት ገዝቼለት አገባዋለሁ የምትል አንድ አለች። አንድ ባለ ታሪክ አለች እዚህ TikTok ላይ አሜሪካን ያለችው መሰለኝ። ጥርሷ ፍንጭት ነው፣ ፍንጭት ናት። ኩላሊት ገዛለው ብላለች። እሱንም መጨረሻው እናያለን። እና akkasitti dubbiin dhumattee miciyyoon kun akkasitti akkas taatee mucaa miidiyaa irratti fidanii haasofsiisaa jiran amma. Akkas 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 jaa jira. Dubbii gaggabaabsee isinii naan dubbii dheeraa hin danda'u beekta, dubbii sa'aa 3 guutuu deema. Ani namni naa kafalu hin jiru waan ta'eef dubbii dira kana puushulee naan goona. Kayin akkatti Amaariffaa Oromiffaan isin keeppii takkanaaf hin kanneen isin jechuun bar akkana bar qonqaannaa qonqaannaa jechuun qabriin galuu deemtan na fakkaate. Push push godhaa malee. እንዴ isin hiikaan jira በር ምንም አልተከፈለኝም። እኔ አሁን እዚህ ጋር ዝም ብዬ ሳወራ ምንም።